Ala jiraatte mana kiyya galuu barbaadda. Yalla. Hay daa'ima qabadhee dhufee si haasofnaan dhalaa deettee. La. Hamaladheetii Ayyaamee jala mana keetii. ayyaamee taragagaa maal taatan si? Hayimboo wallaahi jaanni. Ayyaamee taa'i taragagaa taa'i mee taa'i mee Yalla. taa'i taa'i. Keefani. Keefi Kabajaan dhufee si asi galuu feeta aboo. Qoy yaa kabajaa namaa Maal reen gizeettu wallaahi boocha jirta aboo sin dhagoo mana san keessa. Laa dhugaa feetan. Ayyaan. Hanga waan tokko si amantutti Amanuu fi jinni ifii fidatte yalla. Ofii fiddee meeti. Ofii ergamte naa jettee mire waan inni ergameef tokkos hin jiru dhugaa sitti himutti jira akka namatti si kakachuu jira. Ayyaana naa mikoo deebisee. Hay wallaahi boo Ayyaan. akka taate wallaahi baatu. Aboo hin bahuu san qabattee caafii qabattee hin fiiginiiti. Ayyaan. Laa ani jalatti hin baasin. Ijalatti hin baasin ani egaa ani hin beektu waan hin ta'e. Ibidda si shida wallaahi mana kiyya irra roora ofitti hin dhiisu. Mee ammoo taatamu. Si jala hin ciisu dhiira jee. Hay dhalaa deettee wallaahi boo. Akkam taata? Abbaan ergameeti miti kasi jechaa jiru. Ergamte arras boruus ergamte sagalee. Meeraa gadi dhiisi kaa deemi mee deemi taa'i. Kaameraa dhiisi. Deem taa'i ayyaa deem taa'i. Kaameraa Deem taa'i mee namni kabajaa sitti dhufee Si bara. akkam godhamu si maal taksii akka nama si Namni kabajaa Ati asuma galuu fedha qabdaa. Siyaasitti maal gangalba rabbi. Cufi haati dhiisi maal taate? Laa deemi taa'i meeti. Amma nan qaba. Mana Mana qaba qabda? nama kabajamaadhaan. Halaas narraa gara mana keetii kadifamaa hojii ani si godhiidha. Mee ayyaanii taa'i Dubbii kaati. godhuu hin Harkaan na danda'u. qabatin jettee mee si qabadhu deemi taa'i ofirra. Ani ilaal ani dubartiin kabaja. Boo dhugaa feeti. Dubartiin haadhatii. Obboleettii. Jaartitii. Obboleettitii. Osoo akkasi beekte. Intala dubartiillee qaba. Osoo akkasi beektanii yaadda ture yoo waan kana dalage bicoo kana illee yaallata jettee. Badii san balleessee dhufeen dhiifama si gaafadhe akka namaatti. Si jala Narraa deem ka viidiyoos gadhiifattee humna qabdu. Bara boo ati tala dhalaati miila jala si godhu jira. Dhiifama godheef an maal narraa barbaade ree amma? Dhaqiitii isiidhaan ara na araarsiisin jechuun jira. Ees maaltu na galchee? Haati manaa tiyya. Jaalatee dalage barnoota siif haa taatu. An ala jira dhugaa feete amma. Si galchaaree amma. Si garaa si nyaatu obboleessa qabdu obboleessa qabdu. Anaaf si jidduu. Qoy ayyaana obboleessa qabdu. Isii akka nama amansiiftuuf. Dhaleetii taabaran ganda keessa deemee si galchuu hin danda'u. Kanaafuu ani ilaala. Obboleessa qabda ofii? Kanaafuu obboleessa hin qabda. Shanii qaba obboleessa. Ala jira. Obboleessa ni qabda abbaa ni qabda. Yoo ala jiraate daa'ima kiyya dhiiseen isa galchaan. Rakkoo qaba daa'ima kee qabattee illee deemtee Hin geenye daa'imni kiyya gabboo gona. Bar nagalchiisin jechuu barbaadee deemte amma miila qaba inni kun ni gala. Kalaas dhiifama si godhee jira jee maafii dhaquu hin danda'u kana malee namni Hin dhaqin. Yaa nama kabaje kaa yaa maal taasisa maal ati laal Nama guddaa natti fakkaatu maali si bitee dhufeet. Namni Si Bitas gabbayaa adda Namni- baafadhu haasa irree eegas hin bitin. Namni deeni deema biyya teenyatti. Ni deddeema. Ni deddeema namni deema. Deddeemi si jennaan maali? Dubaree akkamitti isa galchee jaartii galchee waliin galchee. Jaartiidhaan walii araarsiisin jechaa jira malee nuti. Jinni sana asumtu fira. Sila anallee hin ergamtee hin ergamtee. Arrallee borullee ilmaan jaa'ibsa. Dubbiin fakkaata. Ayyaan. Anjoo baadullee. Beeka taa'eera. Please. Mee gattaa Hin taa'in hin taata dhiifama wajjin siin An dubbii kabaja. tana Narraa achi Ishi gattaa eega. Siin kabaja dhiifama wajjin akka nama takkaa siin kabaja. Ayyaan. Ibsaan kabajaa na biraa qabu fitatee jira. Ishi ishi gattaa. Ayyaan dhugaa fedha. Fuudhii narraa deemiin hin jeebar. Anaaf fuudhee sirraa deeman gattaa eega ayyaa. Iyyuu hin danda'u. Daa'imni kiyyallee narraa baala waan ta'eef. Amma dhiis daa'imni isaa ciisu. Daa'imatti illee ni yini. Ani waan isin jechaa jiru kabajaan si gaafadhe. Ibsa alaa gaana goggogsite Ayyaan. dhiifama sii godhee jira narraa deem. Dhiifama na gootanii? Eh. Haadha manaa ana ala jira bara. Haadha manaatti itti dhiifama. Kalaas haadha manaa kee afaan beektu walii araarame galfadhu. Mee ayyaan gattaa. Gattaa itara gaggee yaa seeni. Ergamtee naa dhiise amma kana booda. Ergamtee dhufte. Ayyaa waan Dachii na jalaa martu ergamtee dhufte. Wallahi ergameen dhufe. Wallaa ergamtee dhufte dachii na Sila jalaa eenyutu martu. isa argaa yaa? Dubbii fakkaata. Daa'imni kiyyaa jaartii isaatiin jeeqisee piraankii dalagu maal jechuudha? An sirriitti Ergamee dhufne. Inni kun bar jaartii isaati irratti hojjetee mee piraankii kenna. Inni illee deebi'ee eeganni piraankii sana hojjetee abbaan mana kiyyaa kunuu deebi'ee tamaam. Daa'ima darbitee minaamin jee ajandaa na godhachuu jira. Dawwalee jechuun Ta'ii bilbila. bituu waan kana keessa. Viidiyoo maa'u maree daaraktii kan duraanuu ji'a 5 cajjee taa'u jiru. Oguu kana ibsaan ergame immoo ni ergama. Ani ergamaa miti yaaboo ergama naan jedhan anna inni ergamu ani. Wallahi inni ergama nama. Saa hin qabatin kaa dubbiin fakkaata. Laa waan akkasii dhiise. Ani amma sukara natti hin kaasin narraa deemu ibsaan ta'e. Laal kan sirraa fuudhan hin ergame naa dhiisi kan. Kalaas narraa deemee laa dubartii jettee illee na tuffachuullee hin dandeessu. Ayi Ayyaan. nama laal. Laa Ayyaan. narraa deemu ibsa. Ani laa. Ayyaan amma kabajaa keenya balleessaa jiru. Narraa deemu ibsa. Ayyo waan Ayyaan fedhe goote. namni kanaa miti gartee miti kan kana caalu iyyuu wal kabaja. Garuu kabajaan si gaafadhe. Kabajaan na gaafatteemi. Uleen- Waan feet balleessee uleen narraa naa deemu. Uleen sii dhufe. Dheengadda na tuffatteeti viidiyoo san ibsaa gadi hin dhiisin akka nama takkaasi dawwalee. Ayyaan. Biloog na goote. Leesh yoo ergamuu baate. Laa waan akkasii. Leesh biloog na goote ergamuu baate. Hin dhiisinii siin jeemi. Piraankii dha wanni kuni. Jedheetumaan gadhiise. Piraankii ta'ee mi eegale biraa deemte ibsaa wanni kun Badii waan balleesseef dhiimaa na laallatti maqaa kiyyaa fi adii hin dhiisisii jennaan bilook na godhe leesh. Ergamteef jinni maaliif ergamaan? An nama guddaa barbaadu Ergamuun maatii ta'ee isaa kan dhibbaa godhan. dhibbatti Jechuun jaarsa keetii fi inni wal beekan. Eessa wal beekan. Eessa? Saayiba turan. Saayiba turan wal beekan. Wallaahi waan Tamam duuba jaarsa keettuu sitti ergaa jaarsi kee kun jaarsa keetii akkamii sitti erga? Ayyaa maal taatisi? Amma na fuudhee irraa deemee kaate leesh. Isaa yoo wal beekne illee Tamam hawaan isaa waan yoo dandeessi yoo dandeessi kabajaa ta'e Siif dhaabadha malee. naaf waan tana furi Siif dhaabadha malee isaan dhaabadha badan. furi. Yoo dhugaa beekne. Ilmoo dhiiraa Naan dhaabbatin dhaabbatuu keen fadhu dhiira narraa akka deemi. kiyyaatti hin Ayyaan dhaabadhu. beekulee kanallee lama kan inni. Dhiira akka Laal kiyyaatti hin laal dhaabadhu. miira keessa galtee waan Kabajaan biraan teetan ee kabajaan teetan gadi hin dhiisin jennaan dhiisee fi tuffiidha kunuu ibsa. Ayyaan miira keessa galtee waan hin taane. Galatoom. Silan si dhee na kabajja tureewu mana kiyyatti. Almuhim. Meeqa ta'e? Ana si kabajjee dhee guyya sana inni naqaa kee amantee si gadhiisteetu Badii kee. ana deebi'ee akka gadhiistu Baay'ee si godhe. gadhiisee eega gadhiise dhiifama naan jedhe badiidha. Eega miidiyaa irratti ba'ee booda immoo yoo buusellee saniin sanuma faayidaan qabu jechuutuma itti dhiise. Amma akka wayittiin dhaqan miidiyaa irra ofee. Garuu oolee yoo miidiyaa irra oolee takka haqus faayidaa takka. Mee amma dhiifama si gaafatu Sii jira galee erga miidiyaa irra oolee maal goota? Waa'ee ergamaa fi jinnii kana afaan keetii buusi kanneen isaaf hin dhaabadhu. Odoo saahiba kiyyallee ta'ellee saahiba kiyyeessa yoo ta'e isaan dhaabadhu ansiif dhaabadha. Maaliif obboleettii dhalaan qaba haati tiyya dhalaadha intala dhalaa qaba waan narra ga'u hin beeku waan ilmaan tiyyaa ga'uuf hin beeku. Narraa deema. Kanaaf Narraa goo. kanaaf Sagalee dhagee sagalee ragaa wajjin qabaan hoggaan. ati karaa keessa teknooloojiin ka tole namni waan fedhe gochuu danda'a rakkoon qabu. Ati kabajami akkana jechuu keetiif kabajami ulfaadhu an Garuu osoo kabajaan akkana si tolchin adeemu. Kalaas haa kabajaan fadhu ibsaa deemsisee jee deemta. Uleen afur. Natti hin dhufin anaa mana kiyya si garsiisee ammallee si fideemi. Kan si gaafachuu dhufe. Eegana jibbi. Yaa boo daa'ima waan keessan godhu irratti qabu. maaliif olii Haati manaatii ala jirti. An ala jira. Gara deemus ni ammas yoo ta'e. Alaa ol galfadha maal la galchee. Isiitu isii Akka baattee fidattee yaaddee Akka dhugaan- bitamtee ergamtee ifiif gootee mi'arraa Awwa deemta. bitamtu naan jedhani yaa boo. Bitamtu naan jedhani nama bitamu. miti. Ammallee wal lafaa jirtanii yaa. Dhiifama naa godhe. Yallaa deemna. Waan balleesseef dhiifama naa godhe. Koo hin deemin ibsa. Ani Hin kana deemin taa'i. akka namatti kabajaan si dhufeemi. Ayyaa. Kanuma. Ayyaa. Waan barbaaddu eega Kootu kootu ibsaan deebini. Eega waan barbaaddu gootee yaada kee bakkaan gaatte. Waan sin jedhu kootu kootu hin deebini. Yaafii maaliif dhufa haa deemu ati maal taate anna dadhabsiisin kan dadhabee hin jiraanne. Obsi waan akkana barbaachisaa. Naa gammaa kabajaa naa dhabdee miti. Kabajaaf mana kee fadhu osoo nama kabaju taate mana kee nama dhufe anaa jettee isa dhiisuu dandeetta. Namni nama osoo nama ajjeese galtee figaa ofirraa. Kootu kootu ibsaa deemi. Ol deebii sin jedheera. Ibsa. Abdii si akkam duuba arrabsamaa akkamiin ta'a duuba. Laal uummata akkasiin gootu kootu sin deebiiyyuu deebi taa'e kootu. Waan laata koonni siin onnoo taatu hin jiru. Kootu deemi. Aboo loon bakka dhuftee dhugaa beekami haadha manaatiin amma naa deebisuu qabdi siin manatti. Amma narraa deemta moo narraan deemtu ibsa. Inni hin deemu Ani yeroo qabu daa'imaan qaba sii galee daa'imni kiyya iyyuu jira narraa deemu ibsa. Narraa deemu hin deemu. Na dhaga'a Akkam taate hin deemu. Ayyaan. Haa baraara jira ani ilmaan tibba. Ayyaan kaana si Galchee ani akkam taate hin baasu yoo ala jiraatte maal na galchee? Maal na galchee yoo ala jiraatte mana kiyya galuu barbaadda? Yalla. Haa daa'ima qabadhee dhufee si haasoo hinaan dhalaa deettee. Laa. Kafaladheetii jala mana keetii. Ayyaan mee targagaa maal taatan si? Haa hin boo wallaahi jaanni. Ayyaan mee taa'i targaggeessi taa'i mee taa'i mee taa'i taa'i. Keefani. Keefi? Kabajaan dhufees. Asi galuu feetaa boo? Qoy ayyaan kabajaa namaa Maal reen boo gizeettu wallaahi boo jechuun jirta abar sin dhagoo mana san keessa. Laa dhugaa feetan. Ayyaan. Hanga waan tokko si amantutti Amanuu fi jinni ifii fidattee yalla. ofii fiddee meeti ofii ergamte naan jettee mire waan ergameef tokkos hin jiru dhugaa sitti himutti jira akka namatti si kakachuu jira. Ayyaan naami koo deebisee amma. Hai wallaahi boo akka Ayyaan. taate wallaahi baatu. Aboo hin ba'uu san qabattee caafii qabattee hin fiiginiiti. Ayyaan. Laa ani jalatti hin baasin. Ijalatti hin baasin ani egaa ani hin beektu waan hin dandeenye. Ibidda si shida wallaahi mana kiyya irra roora ofitti hin dhiisu. Mee amma taatamu. Si jala hin ciisu dhiira jee. Hai dhalaa deettee wallaahi boo. Akkam taata? Abbaan ergameeti miti kasii jechaa jiru. Ergamte arras boruus ergamte sagalee keetii jira. Kam taata? Sagalee Sii fidee barbaachise. Yallaa narraa gabbee. Ayyaan maal taate? Kabajaa kee dhaabbachuu jira. Ibidda Yoo dhaabbatte taa'i natti haasa'eera. Taa'i natti haasa'eetama. Yalla gabbaasi Taa'i. Amma kabajaan dhufee si Laal. kadhate. Dhiifama si gaafachuu dhufee malee aan arrabsituu fi. Wallaa asiin boo jaartii ta'e naasirraa hafee bo'an. Si ba'an. Jaartii- Naasirraa hafee jaartii ta'e moonaa piraankii sirra dalagee sirraa hafe. Laal, Isiin afaan Oromoon beektumi waan akka dhugaa itti himii. Maal na galche? Wanni jiru hin jiru. Maal na galche yoo afaan Oromoo beekte illee. Piraankii malee waan biraatii miti jedhi itti himidha. Malee waan si jechaa jiru. Feetee telee. Ayyaan koo yoo- Akkoo ergamtu sana ayyaanitu naatti himetteeni. Dhiisi isillee hin himin. Ani akka nama sistu naatu beeka. Garuu. Boollaa hin boogisiitu maali? Dhiifama si gaafachuun dhugaa sitti himuun gattaa'e malee waan bira waan sirraa qabu hin jiruutiin. Tamaam. Dhugaan sitti himu Si jira. dhagoo jira bargiseeti wallaahi. Dhugaa. Ayyaan koo anaa tol deebisee? Amantuu fi mica'oo. Anaa tol deebisee mi? Natti hin loolinan. Kabajaa An natti hin loolinan. Natti hin loolin yaaddee bikkaan gaatte dhuftee karaa keetii. Maali yaadda kan laate Natti hin maali loolin. waan sirraa qabu An mana kiyya dhufee naan lolaan ni ergamee Duuba dhufee. anaa tol deebisee mee anatti dubbatu maal taate? Akka Mee ati afaan hin callisu. Narraa gabbaas. Mee ati afaan hin Baasi callisu. narraa. Kafaladheen galaa dhiiroo. Abboo kafala feetu Harkaan hin jarjarin jaalala rabbi si mallee si halaafis. Laal manatti gaddaafaa ofitti guddina. Mana kiyya dhuftee harkaatti na goota. Naan arrabsin. Mana kiyya dhuftee Anaa harkaatti na guddaa goota. nama arrabuuma naan arrabsin. Namni guddaan kabajaa isaa eeggatee deema. Duuba kabajaa eeggannaa nu bara naa wajjin dhufeemi. Namni guddaan mana namaa dhufee hin boo'u. An dhage. Akka si dalagee maal Na dhaggeeffadhu ayyaan osoo kabajaa qabaatu baatee bara. Anaa wajjin dhufuu bara. Kophaa ofii dhufa. Akka ati sammuu kee keessatti hin ergamte. Yoo mana dhageettanii. Ergamuu kee akiitti. Dhala abbaa manaa keetiin wanni wal quba qabnus hin jiru wal dhugaa feete. Ani isaaf hin dhaabadhu ammallee irra deebiin sii maal isaaf hin dhaabadhu siifi situ naa caala obboleettii xiyyaati. Si galee siin naa caala malee inni ilmoo dhiirati bakka fedhe seenee bahuu danda'a. Kanaaf siif hin dhaabadha malee ani isaan abadan himan dhaabadhu osoo dhugaa feete. Kanaafuu ani wanni isin jedhuuf Ayyaan wanti inni deemu hin jiru didi tara gaggarii atillee yoo Si ol deebisee bara amma dhiifama si gaafadhe malee ani laal waan darbu naasa'e. Wanni dabru hin jiru kanarraa gabbaas Laal jechoota babbadaa osoo fayyadamuu baatte bareedaadha. Kabajaa namallee osoo qabaatte ani kabajaan si beeka malee nama akkanaatiin si hin beeku garte. Hin qabu kabajaa. Nama maqaa kiyya hin kabajne nama nan kabajneef kabajaan qabu. Si kabanyaanuu dhufeetiin si Hanga abdannaanuu takka hanga takka hanga takka hanga namni daddabruun fadhaan mirga kiyya. Ani mirga keetti hin dabarre. Dabartee dhuftee biraankii san dalagde. Awwanni Maa keettiif kaameraati? Badeemi. Yaaki badiidha beemi. Badiidhaaf dhiifama si gaafadha. Dhiifama. Duba dhiifama namni nama gaafatu mana namaa dhufee hanga jaartii tiyya maarree gootu na bittee. Yaaki ana ala jira. Na bitte. Guyyaa sadii nagarre ani ilmaati. Oo dhugaa feeti. Maal Isii nagarre? hojii yaa'een godhu yoo deetan. Si galee. Akkuma ati Ofii maqaa badii kee qaba waan daa'ima ta'eef. kee jaalatu sana anillee maqaa kee jaalatu. Kanaafuyyuu maqaa keetiif balleessuu kiyya dhiifamaa siin jedhe. Dhiifama Wanni si kana godhe caala siin jira. jee wanni hin deemu jettu. Gootee miiree yoo dhiifama gooteef deemi jaarsaa fi jaartii walitti deebisi kabas wal lolanii rakkoo takka hin qabu. Ati walitti deebisi deemi. Ha? Ati walitti deebisi deemi. Isintu sirrii wal beekaa? Barsii dhagaye. Isiin. Wal beeynaan nu dhufee si biratti biraan Amma ati si bitatee si fidee narraa deemiin kaa fuudhii kayi. Yaa Anas biratti na arrabsu dhagaye. jedha bara. Siin arrabsee kaa gatteessee gattaa jetteen isa deebistee waan biraan Gara haasa'aa biratti dhagaye amma Ani bara, gattaa'emi eega yoo gattaa'e. dandeenye isin lamaanuu Isiin akka tasgabbeessuuf nama yaalaa jira. keenyatti wanni hin jettu. Hin Yoo galchu waan ta'eef. ibsaa maal lafidda. Naa godhe. Amansiisiin jedhe. Naa godhe hin amansiisa. Naa godhe. Anaa balleessee Ati nama maqaa godhe kiyyaa bara. filadde. Bara naa godhe. Tolchinee gisee televezyiinii. Kanas maquma keetillee kaballeessillee gabbeetiin dhiifama anaa balleessee siin jedhe. Kaayyee hin galchu. Hin galchu maal lafiddame. Hin galchu ittillee himu. Akka daleeydetti araarfadhu jaartii ta'e maal lafa jechee. Ansi bara karas dhiisi waan jaartii siin waan ergamtuuf ijinoo kana mataa keessaa hagadhuudha. Ergamtee jirta. Kanuma afaan Oromoo. Ergamtee maal oolta gisee inni ergamte. Bakka waa itti Waan hin qabne gaa, waan hin Badii qabne keetiin maal oolta? Godhanii jiran bakka. Laa waan hin qabne tokko hin fudhadhu abadan. Badii keetiin maal oolta? Waan sagaleen kee jiru. Hin fudhadhu badii hin qabneen. Eh. Badii hin qabne hin fudhadhu. Maaliif jedhe? Sagalee jira. Moo maana jalaa baatii istuu si dhageessitti aarsu jira. Yaakii waan namni waan Waan hin taane dalage tokkotti waan hin taane hin wal dhabuun Waan barbaachisa. dalagetti hin aaruwan. Aaru jirta ammaa Waan waan dalagetti dalageetti aaru jirta maana jalaa baatii. maaliin? Karoora guddaa qabdaa fuula dura sammuu Aboon si aarse. ragaa keessa gabbaafadhu takka jedhe. Ragaa keessa gabbaafadhu takka jedhe. Lammaffaa immoo ani alan jira akka namatti dhiifama si gaafachuu jira. Ala jirta asi galuu barbaadde aree hin boo jechuu jirta reefu si. Maal rakkoo qaba maa yoo ati maal Ati taate? waliin kootu kaatuba rakkoo hin qaba. Ni alla. Yalla narraa gabbaa ammaan isin lachuutu tabiraan. Tara- Haala narraa gabbaa. Isin daddarbuu hin danda'u narraa gabbaa Ayyaa wal kabajaami. Kabajumaaf si. Kabajaa yalla kaatee yalla deematees kai. Ayyaan akkasii miti. Narraa keessa harkaan sitti qonni. Ani bai sirraan ba'a. Haala narraa bai. Ayyaan taragaagga'i. Nama fiddee dhuftee fudhadhu deem yalla. Ol kee kaatee isa dhaggeeffatina. Iddoo keessatti hin danda'amu. Haati qabee. Ayyaan na amantu seera. Ayyaan maal Siinaa taate? maadu siinaa kanaan jettee viidiyoo gadhiiste narraa deemsa. Yaa sa ayyaan kalas egaa viidiyoo dogoggoraan gadhiise mee gadhiise qilleensarra oolte buusu jennaan amma buusa yoo ta'e maal kuma dhibbaan Buusii ilaalan. yaada dhageesse hogguunan buusisiin jeessa. Kalas kuttee Amma maal laa gooti? Eega kuttee booda. Eega qilleensarra oolte maal laa gooti? Ayyee dhiifama si Kalas dhiifama kee fadhu narraa deemjee barama. Dhiifama kiyyan feetu. Deem ee. Boo akkana maa kun Yaakii sareen hanqisaa jirti yaa? Ee si hanqisa. Haa galu bara koo qabeettee bar yalla si hamaa waan yalla deem nan beektu sin beeku waan ta'eef yalla. ayyaan taa'e akkana ta'anii taa'e guyyaan kun hin dabra taa'e waan guyyaa dabalu hin taa'e naaseen dhugaa feeta. Garuu dhugaa tana gaafa agarte immoo. Aboo. Isheen of tayyaan. Beena ni seenofti. Dhugaa kana gaafa agarte ni Seenaa fi seenofti. jinni yalla. Nagaatti. Yalla nama tokko hin barbaadu. Hin deematillee jala.